Jiruu bar mistara biraa bira namni baaragaa. Achiyyuu baaragee as dhufe namni dirmachuu maaltu asitti ta'u jira jee. Wallaahi jirti kun qaddoon. Aboo guyyaa dabee jira biraan deemina Hundi guyyaa keessan dabee jecha. hundi keessan ni haqa gaqqabaa fooloo godha. Laaltama laaltam zaa. I'm sorry, buskutee teenya. Qoshum godhe ati buqqee teenya. Dhiirarra ishee godhadhee as likkisan galti wallaa. Abbaa feete fiti abbuma feete. Itti luqqaa hawaasni kiyya asin luqqaa hawaasni kiyya. Indee. Niyaa teenya fooloo godhaa haa hundi keessan qaqqabaadha. Kun olaa as tokko tokko gubbaarra Namni jira. biyyaa kun maal akka kana sosofne maal taata maa kofaltan. Taphtaa sana nu godhan kan qochisaa kun qaanyii keessan wallaa. Dhiibbaa qilleensaa eegsisa. 500 dhibba meeqa. Way. Onnee wayii darbi waan xiqqoo takka osoo hin dhumne giloobii sii bu'a. Ganaa gizeenii fi giiftii darbitanii warri giiftii darbitan dhumarratti yookaan halooyitaa waan xiqqoo wayii waan bomboliinoo illee taatu darbaa giloovii isinii bu'a. Giloovii na abalu giloovii qabdaa gizee jedhan sanii namni nama taphachiisaa jiru sanii dhumarratti bomboliinoo haa ta'u koofiyaa onnee ta'a waan takka hogga darbe giloovii sii buutee jirti jechuudha. Himadhu. Adabbiin tokkoffaan Haa. Adabbii tokkoffaa yaa fuullee teenya achi deemteetuma bishaan mataa gubbaa fi banта. Taaka. Akkuma reefu naan jette sana bishaan mataa gubbaa fi banta. Haya. Sadaffaan achi garagaltee gidaara qabattee bargaafattee akkana hurgufatta duuba kanaan. Lama. Lammaffaa. Inni sadaffaan inni sadaffaan maal si haa godhu seetan. Namaan si bira jira. Hin jiru. Sijjammar adabbiin bareedaan ati fudhattu ammarratti bargaafatteetumas garagaltee dhaabbattee hurgufattu sanii malee maaltu jira miti. Inni sadaffaan yaa jara kiyya maal godha bar adabbii isii tana akka isiin itti haasoftu san. Na ajjeesu fedhaa? Lubbuu sirraa baasu fedha lubbuu gurraatti. Yaa Hamzaa taa'i rabbi sodaadhu rabbiin natti sin dhiisu yaa obboleessa kiyya taa'i. Obbolummaa walitti hin qabnu amma obbolummaa walitti qabnu sii tuqee finna kaasa. Sii tuqee finna kaasa. Yaani waan dubban adabbii osoo geemii walitti hin ergatin nu adabdeet akka yaada keetiitti akkasii fi jaran. Yaa rabbii kiyya na bira dhaabbadha miskiina. Miskiinni reefu kosin nama dhaada ta'us. Adabbii sadaffaan kophee fiddee afaanii qabattee wayi waatta. Kophee jalaan jettee wayi waatta. Ayyee. Afaan ittiin akkasin naan jette sanii. Afaan ittiin shaayii dhugdu kana kopheen itti qabattee teessa. Jazaa siyaa qaban ta'ee naa. Inni afraffaan adabbiin bareedaan bar kana ufataa sanii siin jee hundi ulfaataadha. Akkuma bishaan ammaa maqaa isaa dhuyde naan jette akka itti dhugan nagarsiifta dheeyitee dhuydee. An takkaallee hin beeku. Kan ulfataa kanaatti haa barisi. Qabi! Qabi geemii! Harkaan laatta habtaabiin keessan faamilii tiyya bilillee. Ah, niyaa! Niyaa teenya mangisti way kunfaan sadii baay'isa yaaboo way! Fuullee anaa isii baxabbate. Tolchi gaa silkii irraa siisi. Silkii kaatilli garagale kaati shaayitti dhuytu. Galangal. Maali miilli kana bargaas gaa? Nan lallabsiisin atuu ni beekta dabbiidha. Ay gajjii haa. Eessatti gajjaa jira hojirra? Niyyaa! 3000, 5000 takka deebisaa, 5000, 5000 jafaadhaa hundi keessan. Ishi ka dhufu raggoona wayyoo wayyoo. Wantana aboo dukkanaa eega. Si Maal? gajjii akkana gajjii akka gajjii akka gajjii ee. Gajjii haa xarabeessaa qabi. Qabee kottaa. Ee qabee qoy budaa deema. Waa tuutee finna haafta duraan. Waa Laakiin tuutee akkam nama. Ati qabi kaa wanta si dura jiru soofaa san qabadhu kaa. Eeyyuwa. Hayyee talaan tali. Talaan tali kaa. A'aa daansiin jenne. Tap tap godhaa Oromoo. Hurguffiidha malee daansiin jenne eenyurraa haa godhi siin jee. Tap tap godhaa. Haya socha. Way, dirqama jedhuu qaba. Si sochoosi haa wanti sochoo'u kun dhagaadha. Asbee fuudhanii sochoosaa fuudhaan asbee hojii godhaa qabna. Wanti dhagaan deemti, haa walitti duudeen deemti qoy. Ni hiite. Babbaa guyyaa baaloo gadi jabaadha. Tap tap godhaa. Hidhoo itti. Tap tap godhaa Oromoo. Hidhoo itti sana. Yaa akhi na gargaara. Yaa akhi na gargaara. Rabbi sodaadha inni isarra jira isa jira Rabbi. Ati gajjii adabii fudhadhu maal gargaarsaa fi anni asoo hitaaf gajjii adabii fudhadhu. Akkamatti gajjaa jiree duwwaa keessa gajjaa jiru hojjetan laazee fuudha. Hin fadhu. Lamaan baay'isa jara kiyya lamaan qixa lamaan baay'isa. Ilillina kana ililli sadi. Ilillina kutaa Rabbi jaati. Uummata kiyya maal taatan? Ati adabbiin fudhattu lamaan baay'isa Isaan adabbii. jiraan kana Ati maan talaan talle qoy. Ati faranjii ilaalaan oolte guyyaa TikTok kanarraa talaan talle osii. As bahi bira taa'i jettee osii. Ana wayii fiif si adabe jaraafin si adabe uummata akka si adabe naan jee. Ati adabbiin fudhattu qoy. Nama 1000 yeroo teessanii maal godhu jirtan Rabbi jaati. 5000 adabbiin 5000 jabaadhaa hundi keessan. Wayi dhumatee nu harka. Hamzaan geenye. Hin geenye haga taphni dhumuus hin jee bara. Dukkana keessa maal agaraa jiru nuti dhagaa waa takka socho'u utubaa dhaabbatu malee. Hin bilanne. Waa walitti hidhatee dhufe jalatti. Ati qoy maali lifiite? Way qaamni ilmoo namaa ni sosso'aa kasii maal ta'e? Obboleessi kiyya qaamni kiyya wallaahi jira ilaali. Maal Ayyoo sattara. Namoonni kun Wallaahi qaamni kiyya qaamni sin dhukkubu haa dhagaadha wanti akkana bamgoon. Abbaa ani wayii warra magaalaa jiree yaa warra magaalaa Ijoollee biyya 5000 guutuu qaba haa wayi dhumatee osoo namni wantuma keeta irratti hafe dagatee. Gabbaa kiyya tokko akka fuula Nabi Yuusufitti isaaniif wallaalchisee bara. Abbaan kun maal ati dhagaan? Oromoo takka godha. Timingii osoo yoo ol guutuu baate yaa'u. Hamzaan koo. Gahee bakka afur gattaa hin dura. Alhamdulillah rabbil alamin. Oromoo takka godha naa guutaa Rabbi jaate. Amma if wallaaltanii waan amma bayyanadhaa fuulaan isin as deebee dafa. Bayyanadhaa fuula dabbaa kee kana Nabi Yuusufitti isin wallaalchisee. Tap tapii 5000 osoo hin guutin dhumee bakka. Wayi dhumatee Dafa takka bakka. godha. Lafa badii nu jala. Timing! Timing! La ilaha illallah. Ijoolleen kumaa seenaa isa. Bakka namni 5000 sii kan hin jiru 3000 ta'a akka jenne kala. Ni duuta akkanatti. 3000 si jedhan. Kanarraa akka jennu haarawatti. Leesha haaraa warraa takka kunooyi. Hin ta'u wallaahi reefu tana 5000 wal taanee. Akkanumatti osoo osoo osuma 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 naa osuma kana cancel gooneewu chanceii carraa takka niin qaba. Guutuu cancel hin godhamu. Hayi. Hin fedhu cancel goona laa cancel goona kana. Hin godhamuu ka. Tana yaaleetii Obboleessa kiyya. Osuma 5000 3000 sun wal ta'e taane 3000 wal taane asirraan ta'u sun forrashee jira 5000 jenneetti wal taane laa. Hakaan deemu. Abbaa keeti gaafadhu warra si jalaallee osuma tapha osuma No, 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 saniillee no, no, no. dhagaye osuma saniillee baay'ee takkittii tana yaali taayyoo dadhabdee cancel tahaa jedhan. Kun amma No, immoo no, no. 5000 wal taane. Cancel. Hayyee jara kiyya 3000 gaay gataa akka ja'a way anaa akka shira shirti bari isiin tun gisee hun. Isin amma nama 800n tap tapii keessan laalame. Yeroo hunduu as garagalte. Lamaan baay'isa. Akkanumatti ta'a hundinuu. Lamaan baay'isa. Wanta. Rabbi jaa lamaan baay'isa. Rabbi jaa lamaan baay'isa. Rabbi jaa namoo isaa. Ah. Mangisti tiyya. Mangisti tiyya. Hundi keessan harka Dafa. tap tapii sochoosaa kaa'ee akkanatti. Wayi. Kas naa galatoon. Dhugumatti amma namni 700 kun 400,000 hin bahu osoo akkana qaqqabe. Tap tap godhaa Oromoo mangisti. Sharri kanuma rabbi sharri. Gobas gobas dhaalu jirta wallaa. Nama dila kana keessa amma 400,000 yeroo takka gala akkam osoo namni kun hundi kan gadhee ilaale. Mee check godhaa waan hin jee. Mirti urjii galatoomi akkan Wayi. ulfaadha wallaa. Sanama 900 wayii barisni maa sodaattan? Hin sodaatina. Kofiyyaan maal isin Black. godhu gaafuuna. Ah. Hundi keessa. Ani intalaaf Laal kaa isin bira kuttee bar taaftaa fi nama dila kanaan dhugumatti annumaan iyyaa achi kofiyyaan godhama. fuudha bita. Ici. Urjii galatoomi wallaa jafa akkan mangisti. Ah. Niya, awon niyaa teenya wallahi thank you. Ni jirtaami? Wallahi thank you ilmoo teenya. Bisii bisilee. Firii galatoomi firii Hussein galatoomi. Oollee isa geema qabadhu jani qiyaamaan abbuusaniiti akkam godha? Qabadhu laamsaayyee siin maltee Awwa mana Rabbi. ati turtee baramtaa wallaa. Turtee yoom takkaa taphadhee beekan. Ati leenja meeqa fidda? Taphadhuu dura. Qabadhuutii achi fageessi immoo of jalaan buusin walnis filaama. Ishii qabachuu leenja meeqa fiddaati? Funyaan kiyya irra tadi. Waan fedhe si fide. Ahoo geema qabadhuu isin kun hundi kam jettan? Qoy har'a gaafii uummataan laalla. Yoo fedhe halkanuu daabboo garsi. Halkanuu daabboo garsi aan leenca irraa siin hin buusa rakkoon qabu. Taraamee dhufa. Yoo ni fide. Yoo ni fide irraa siin buusa lubbuu. Karaa jira obboleessa kiyya waan abbaan fedhee nama kan. Ee qabadhu maal goota mee ammaa taaptaa fi 400 galchine mee ee qabadhu bakki yaa'u. Wallaa nu barka akkamitti hin qabatin keetti yaaddee wallaa. Ee Akkamitti hin qabatin gamzaa wallaa nu. Oromoo. Tap tap godhaa maa calliftan? Nama 800. Hayi. Jarana ammaan tana kuna lamaan baay'isa 3000 qofa amma ka barbaannu karee fuutii miti hundi keessan lamaan baay'isa. 3000. Bakka cal jaan kaalaal. Cal jaan mana jidduu cal jaan bara wasitti mumaatti. Mangisti biyya tap tap godhaa kuma na nagaa. Kuma na nagaa kiyyaa kana nu dhoysa rabbi yaadu. Diyaaspooraan dhufe kun warra. Nama isaa dhugaa rabbi. Awoo baaworii. Argichana mee gadda eboo asirratti osoo si harkaan dhumne. Harkarra deeffattee deemtaan duruyi. Gafa. Gammee. Nama isaa. Bo hundi keessan gad qabaa haa dhumate osoo dhumate osoo nan jedhu dhumate. 3000 bara amma karee fuutii miti. Awoo ni yaan teenya ganamaan dhuftee surprise nu goote bismillaahi. Baguma tokkicha na harka buusii laalaa isii akkasin na dhaadachisa. Wallaahi yaa Hamza. Yaa Hamza osoo guyyuu tokko harka buutee biyya si nyaachisa wallaahi. Tanaaf bar tanaaf nan dandeenye. Gizee ati na dhaadattu kana uummanni kiyya miira keessa galee taaptaabii isaanii akka tii. Wallaahi Hamza yaa sila harka gisuma takka akka ati ashhadu laa ilaaha illallah godhatu si godha shaadaa si kabachisa wallaahi. Mee rabbi jechuuf naa qaba guutaa kana moo isaa rabbii jaaji 3000 silattu. Jarana. Bakka dhumate. Yaa kana moo isaa. Ah. Wallaahi ashhaduun godhachiisa guyyaa kana. Anaa si alanfate haa. Yaa Hamza. Warra kaayiroo keessaa sumaatu geeman qabatanii qabadhu jechuudha. Warri kaayiroo bara obboleessa kiyyaa. Ilmaan ittiin guddifatee si malee. Olle. Wallaahi ilmaan ittiin guddifate kunis jireenya ofirraa ittiin jijjiiree barsi malee ati amma mucuma kee qofa kaayiroo san keessaa namni alaalee guddate mucaa kee qofa. Mee amma dubbii namaatti bitee walitti hin galchine ni. Hawween nama maqaa dha. Ma ilmaan namaa jennaan kan namni hundi ilmaan qabaa. Jarana. Aboo share godhaa haa qabaati. Bakka nama naa kana dhabee niin deemachuu keeti. Ee. Biniin beeku. Duriin beekee bara akkaati na sodaate. Sodaa. Faxara nyaachuu deemaniif immoo.